Soba hin taane, qasaman billaa Rabbittiin kakadhen itti isinii kakadhalle. Warri asirra afaan baatanii anarraa haasoftan haadha warra naa ta'u qofaadha. Namnumti anaa gadi nam tokko kan arrabsu hin jiru. Nama haadha naa ta'u qofaadha. Tortoree tortoree bar bakka wantii fixatee, chance isii dhumatee, ol miidhattee gad miidhattee, akka dhiirallee argataa hin jirre, akka dhiirsallee argataa hin jirre, akka bultii ijaarataa hin jirre, jireenya irraa tasfaa kutattee jechuudha. Teettee tumumaanii shaayii diimaa kana danfifattee luka kana akkana gootee teettee comment barreessa. Otoo silkii keessa harka jiraadhe, wallaahi aziim jechuudha. Silkii kiyya keessa sila commentiin akka keessanii kun hin seenu ture. Lamin am doktor faara silkii doktora keessa xurii xurii akkanaa kun seenuu qaba. An doktoraa bar. Lazzaaw queen. Lazzaaw modelistii teessan. Artistii teessan. Waan hundaan nama Rabbiin badhaasee uume jechuu. Isin maaltu akkana isin gugguba? Rabbumatu ganama namaa kenna, bareedallee bushaa'innallee. Dhugaa Rabbii. Rabbiin kenna, alhamdulillahi rabbil alamin, shukran yaa Allah. Ganamuun bareeches bareedinallee nu uumee jira. Dhaaballee nu kennee nu uumee jira. Akkasuma warra guddaarraa dhalannee jirra. Artistii nu godhee, doktora nu godhee, piroofeesar nu godhee. Wanti an dhabe hin jiru. Modelistii na godhe. Ebadee tokko tokko fa'a jechuu. Ka jala comment naa barreessu, yoo viidiyoo isaa jala seentee laalte, garaa isaa roottoo kenna ka duri yeroo yoo tasa tasa bishaan badu, mee ijoolleen naannoo kenna roottoo hamma untini ka amma asii kaargoo fa'a yaa seena mana arrabsu bara ka amma kaargoo asii itti fe'an kana gartanii uffata keessa gagguuranii guuranii guuranii fe'an kan ka garaa akkana jiru san ruuza kana duuba gore itti dhiibe itti dhiibe. Araboonni baay'isawee safety qofaaf nyaata dalagisiin jetti. Safety ufii qofaaf nyaata dalagisiin jetti. Dalaydee jarri qam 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 irraa gootee dhiiste. Atiin kiyya isa kushiina galtee itti guurtee itti guurtee itti guurtee, bishaan irraan gadi dhuddee, asii irraan dabalattee, roobii itti gixxim gooteeti. Achii dhufta faa TikTokii jala garaa dhiibaa. Hin dhufte maal barreessitu? Bada dullatti. Badata biyya akkana taate. Wallaahi aziim, namuma tokkocha safety qabu, namuma tokkocha bifa bareeda qabu, nama tokkocha si arrabsuun argitu viidiyoo jalaa jala seentu. Comment masan jala gattuqxee viidiyoo jala seenta. Inshallah akka waan sangaa jiraa liqimsiseettu ruuzii bishaanii waliin garaa keessa akkana ta'a, yoo sirra keessa akkana ta'a, bishaanii waliin akka galaana lagatti daakamuu san jechuudha. Rabbi jedhiiti, yeroon arrabsitu, gizeen arrabsuu fi viidiyoo waraabdu, ruuza nyaattee waraabii, garaa duwwaa ani waraabii ka'ii gadhiisee ruuzii kan kee guuradhu. Ruuza akkana garaa guurattee ol baateen arrabsitii? Ruuza kan kee qannas. Faara. Ispoortii hojjedhu. Ispoortii eessa hojjette beektaa? Kontiraata yoo jiraatte maal goota, akka maal akka gootu sitti immoo kontiraata irraa tap tap godhamee, tap tap kana 100,000 na galchaa. Yoo mana kontiraataa jiraatte, mana madaamii keessa jiran kan isaan ispoortii mana keessa ittiin hojjetan, kan ispoortii isaan ittiin hojjetan, faara na dhageeffadha, masi barsiisa. Gaggama Pro Maxii. Isas akkam goota? Sa'aatii madaamiin hin jirre garaa duwwaan ol kaatee ganama subiis, by the way, madaamota dura isin tuka. Madaamota dura isin tuka. Ol ka'iitii daqiiqama 10, daqiiqama 20 ispoortii san hojjedhu. YouTubeii afotti yoo search goote sii ba'a, kan borcii balleessullee, kan dabbaa baasullee, kan kana sii jajjabeessullee ispoortiin guutuun jira. Yoo na arrabsuun dura ispoortii hojjedhu, qircii kan kee bareechisi. Kazaan ispoortii san dalagii ta'ii ol kaatee ganamaa ruuza bule ofitti hin guurin. Mokoroonii bashameelii fa'a, kan madaamonni iraat iraatiin yeroo baay'eetti mokoroon bashameelii dalagama mana madaamiitti. Bashameelii kana ganamaan ol ka'ee namni shaayii gimmaash siniitii fi waan godduu wayii qamqam godhee hojii eegale jennaan, bashameelii kana ofi guure. Eebaatii bishaan irraan guurate. Shaayii sinii takka dhugu sinii sadii afur akkuma waan Itoophiyaa jirutti dagaaggamee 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 achii ol bu'aa kaa hiixateetiin. Ka isa keessaa haasa'u ruuziidhaa bar. Ka isin keessaa haasa'u isin osoo hin ta'in. Kan isin godhuyyuu isa kana tokkoffaan. Akka dugda keetiin mudhiin kan kee walitti siqu. Akkasuma gara gadii kana ka jalaa akka ol baheen duudaan kun bocii wali akkana godhaa deemtu jechuudha. Serious! Nama arrabsuun dura of astakaakkali. Qirtsii kan keetii deem. Deem mana ogeessaa. Ruuza dhuddee ajjalaa koomentiin barreessin niitii ruuzaa. Ta osoo erga biyyaa baate keessattuu ijoolleen teena ruuza baay'iftanii hin nyaatinaa. Wallaahii ruuza baay'iftanii hin nyaatinaa. Tama dhugaa isiniin jedhaa jira. Ruuziin baay'ee qirtsii namaa balleessa. Dhiifama naa godhaa, ani hin jaaladhu ruuzii. Galgala yoo nyaanni furda furdaa nyaanni yaabbatu yabbatu afaanii isin yabbatu yoo bule, walumaa gala ganama yeroo hirribaa kaatan maal jedhaa nyaataama tokko tokko beektaa? Biyya ormaa jira, haadha abbaa kiyya bira hin jiru, kanaa nyaatu otoo beellillee dha'ee lafa na buuse jedhee ol ka'eeti akka waan beelaaf du'anii ti guura. Yaa Rabbii! Yaa Rabbii! Itti duudhatee ka'eeti hujii eegale. Faaraa kiyya nyaatteefii miti ati ka biyya ormaatii galtu. Nyaata dhiifteefii miti ka biyya ormaatii haftu. Atini nyaata nyaattu addaan baafadhu, garaa qofa hin guuttatin. Wallaahii garaa qofa hin guuttatin, ruuziin baxaam maxifoo no. Keessattuu bishaan irra yoo dhugde baxaami maxifoodha. Nyaata kee nyaata nyaattu adda baafadhu. Qursii yoo waan godduu diqqishu waan viitaamiin qabu fayyadami. Waan viitaamiinii siif ta'u fayyadami. Shaayii inqulaalii takkittii akkas xabbasii kebezii keessa mari bas. Sa'aatii meeqatti itti deebita beektaa? Zuurii irratti yoo ruuzii dalayde, ruuzii waan akkaata bakka waa hin jiraami. Iraatii waan qalalli jedhe. Fakkeenyaaf dinichaa baxaaxaa kana, dinichaa fakkeenyaaf yeroo baay'ee dinichaan fayyadama. Dinichaa baxaaxaa kana jechuudha. Xabbastee chiipsii godhattee isa nyaatta. Kunoo amma imaan jedhamtu taati. Lutti kun jechuun leemman fakkaata, lookkisa akka lafaa bahin akka waan namni wayii harkaan bocee uumee fakkaatti miilli isii. Dhalaan tam akkasiittu bareeda. Amma yoo warri asirra geemii nama tapsiisu achi garagali dabbaa ilaalla, as garagali borcii ilaalla jiru kana waa isin jaalatte isinitti hin fakkaatin, waan dhiironni dhalaa fufurdaa hin jaallatu. Isinii galtiin dhalaa ila yoo waliinillee deemee jedhe mudhii isaa kana yoo qabate akka waan bofni itti marame mudhii leemanii kana gartee ka mudhii isii qirtsii qabu. Ka yoo deemtullee ila lafti tun jala sochoote qua quwata akka Doktor Biiftuu qua qa qa qua qua kas ta'atumaan kas ta'ata deemtu akkasii fedha dhiirri. Faara mana koontiraataa jira jettee akka nama wantii wayii keessa jiruutitti jara fuula tan akkasii miti. Uf tottolchii. Ani baay'isee furdinni hin jaaladhus, hin fedhus, furdachuullee hin barbaadu. Anaa naa ta'ee jira. Wallaahi naa ta'ee jira. Anillee odoo akkana ruuziin na macheesse, odoo hin dhugin ruuziin na macheesse, akkanuma iyyaame asirraa ol ba'e. Mee warri dhiirotaa lakkoofsa tokko tuqan, nam 960 kana keessaa dhiironni as jala baay'eetu jira. Dhalaa furdoo warri jettan lakkoofsa 1, dhalaa qalloo yookaan mudhii sonsaa ta dhaaba leemmanii kan jettan lakkoofsa 2. Dhugaa Rabbii. Ta yoo waliin deemtu bakka sargitti waliin hin saalfanne. Uy, akkasitti bareedduu ta'e sana dubbaa kana fuuteetiin makiinaa keessa oduu ol harkiftu sa'aatiin sirraa deema abbaa ta'e. Ebade waa meeqaan rakkatti dhalaan furdoon. Ganama ol kaatee qursii dalaguuf hiixataa oolti. Shaaworii osoo hin seenne yoo qursii dalagde nyaanni akka isii irraa nyaatanii hin jiru.